Akkaataa iimeela paaswordii isaa dagattan itti argattanii fi akkasumas paaswordii haaraa iimeela keessanitti itti jijjiirratuu dandeessaniin isin barsiisa. Karaa salphaa ta'een aappii tokkollee osoo hin fayyadamin akkamitti akka haaraa bakka buufattanii fi kan duraanillee akkamitti akka itti argatuu dandeessan wal duraa duubaan isin argisiisa. Hordoftoota Oromaan like, share, subscribe gochuu hin dagatina. Kallattii maaniin karaa barumsaa isin dabarsa. Egaan hordoftoota fi kabajamtoota walitti deebinee jira. Iimeela keenya kan paaswordii isaa daganne akkamitti argatuu dandeenya? Akkuma beekamu bilbila keenya kana guutuu isaa kan control godhee taa'uun iimeela jechuudha. Iimeela keenya paaswordii isaa hin beeknu jechuun iimeelli keenya balaaf saaxilame jechuudha. Kanaafuu aappii tokkollee osoo hin fayyadamin daqiiqaa muraasa keessatti isin argisiisa. Kuni iimeela jechuudha. Iimeela keessan kana keessanii seentu yeroo tokkoof kilik irratti gootu. Sana booda hordoftoota kiyya haala kanaan iimeelli fuula kana qabatee nuuf dhufaa jechuudha. Kanaafuu maal goona asirratti bakka profaayilaa kanarratti jechuudha. Profaayilaa iimeela keenyaati kun jechuudha. Asirratti yeroo tokkoof ni cuqaasnaa jechuudha hordoftoota kiyya nama irratti cuqaasa. Sana booda haala kanaan fuula kana qabatee nuuf dhufa hordoftoota kiyya. Kanaamma iimeela nu keessaa qabnu son hundumaayyuu haala kanaan tartiiban nuuf fidaa jechuudha hordoftoota kiyya. Kanaafuu hordoftoota kiyya maaltu nurraa eegama? Iimeela amma keessa hedduun qaban isinillee kanaa ol qabaatu dandeessanii iimeela qabdan san kan paasword isaa hin beekne san irratti cuqaastanii haala kanaan gubbarratti ol baafattanii jechuudha. Iimeelli paaswordii isaa hin beekne sun gubbaa kanarra jiraatu isaa cheek godhattanii ni mirkaneeffattu. Eega kana mirkaneeffattanii hoo maaltu isin irraa eegama? Jala kanatti kun akka kanaan fuula kana qabatee dhufa Google account jedhama kiyya. Keessan immoo jala kanatti hordoftoota kiyya manage Google account jedhee isiniif fiduu danda'a jechuudha. Amma kiyya Google account ka jedhu kanarratti nin cuqaasa jechuudha. Bilbilli garagara waan ta'eef isinitti himesan akkas jedhee yoo isiniif fidellee sanumarra cuqaastan isin jechuuf hordoftoota kiyya. Okay, anamma irratti hin cuqaasa. Sana booda hordoftoota kiyya haala kanaan gar fuulduraan oofa kun amma akkuma argitan select tahaa jira jechuudha hordoftoota kiyya. Amma fidee setting keessa nagalchee jechuudha hordoftoota kiyya. Karaa kana qofaan osoo hin deemin hordoftoota kiyya setting keessa illee deemtanii dhaquu ni dandeessan. Nama asumaan setting keessa nagalchee jira jechuudha. Karaa baay'ee salphaa waan ta'eef asiin isin oofi malee hordoftoota kiyya. Amma eega akkanatti setting keessa isin galchee hordoftoota kiyya akkanatti karaa harka bitaa gamana as harkistu jechuudha. Gamana yeroo as harkistan maal argattu? Security ka jedhu argattu jechuudha. Security kun amma bakkanaan xiyyaan isin argisiisu kana sirriitti hordofaa hordoftoota kiyya. Yeroo baay'ee nuun galle warra jedhutu baay'ata waan ta'eef hordoftoota kiyya. Stepiyaan isinitti argisiisu sirriitti hordofaa otoo viidiyoo irra hin oofin seeraan hordofaa hordoftoota kiyya. Baroomsi daqiiqaa takkaa'u yoo isin irra ariitan isiniif hin galuu jechuudha. Kanaafuu stepiyaan isinitti argisiisu jalqaba hanga dhumatti hordofuu qabdanii jechuudha. Baroomsa kana baratuuf akka isiniif galuuf jechuudha. Security irratti hin cuqaasan amma kilik godha. Sana booda hordoftoota kiyya security irratti eega cuqaasnee haala kanaan fuula kana qabatee isin dhufa. Warreen bakka kanatti bakka amma raayitii jiru kanatti iimeelli keessan ijoollee hedduutu keessannatti ergaa jirtanii jechuudha. Mallattoo raajifannoo fakkeenyaaf kun amma jala kanatti gaddeemee isin argisiisa. Kun akka kanatti mallattoo raajifannoo tanaatu nurra taa'aa keelloo ta'eeti akkamitti ofirraa kaafna iimeelli keenya maal ta'e jettanii kan nagaafattan hordoftoota kiyya asumaan akka deebii isinii ta'uufin isinitti hima. Akka gubbaa isinii raayitii isiniif ta'u yoo barbaadan gadi buutanii iimeelli keessan balaa keessa jira jechuudha hordoftoota kiyya. Kanaafuu balaa fi balaa keessa jira balaa gidduu jira jechuudha. Asirratti gadi buutanii recover phone number ka jedhu jalatti lakkoofsa itti guuttattanii jechuudha. Lakkoofsa duraan iimeelan banatan malee lakkoofsa dabalata itti guuttattanii recover email ka jedhu kanarratti illee itti guuttatta. Sana booda mallattoo raajifannoo ofumaan achi isin irraa bada. Viidiyoo isaa bal'inaan barsiisetiin jira hordoftoota kiyya. Chaanaala kiyya Oromaan ka jedhu jala dhaqaatii mata duree playlist jedhu jala dhaqaatii. Sana booda hordoftoota kiyya barnoota iimeela ka jedhu jala seentanii argatuu ni dandeessaniin isiniin jedha hordoftoota kiyya. Mallattoo raajifannoo warri gubbaa kanarratti isiniif kaa'e iimeelli keessa sun yoo badellee deebuun isaa baay'ee gadi bu'aadha jechuudha. Laaftutti hin deebu jechuudha yoo recover email fi recover phone number ittiin guuttanne jechuudha. Isiniif galaami hordoftoota kiyya kana karumaan deemaafin isin argisiise jechuudha. Namoota baay'eetu nagaafatee waan ta'eef viidiyoo hojjetamee darbee nagaafattanii kanaafin isin argisiise. Haala kanaan sirreeffattu. Okay, amma iimeela keenya paaswordii isaa kan hin beekne akkamitti itti jijjiirrannaa fi akkasumas iimeela keenya paaswordii duraanii san yoo hin beekne akkamitti argatuu dandeenyaadha. Anuma faana bu'aa. Eega akkanatti dhuftanii ol harkistuu jechuudha hordoftoota kiyya. Akkanatti ol harkistanii asirratti dhuftuu jechuudha. Eega bakka kana dhuftanii kun akkuma argitan amma asirratti hordoftoota kiyya paaswordii jedhee jira jechuudha. Paaswordii ka jedhu kanarratti yeroo tokkoof kilik gootu. Sana booda hordoftoota kiyya karaa Google keessatti isin fudhataa jechuudha kun. Sana booda hordoftoota kiyya haala kanaan fuula kana qabatee nuuf dhufaa jechuudha. Amma asirratti maqaan iimeela keenyaa sun asirratti nuu bahee jira jechuudha akkuma argitan. Amma iimeela paaswordii isaa hin beekne san maqaa
maqaan isaa asirratti isiniif bahu sirriitti adda baafadhaa isin yoo asirratti maqaan isaa isiniin bahin yeroo duraa dogongoraan seentan qasxii fuula dura jiru kana cuqaastanii iimeela san gubbarratti deebifattu jechuudha kan paaswordii isaa hin beekne sana amma asirratti gadi bu'ee hordoftoota kiyya maal nuun jedha enter your password nuun jedha paaswordii mataa keetii itti gashii nuun jedha akkanuma paaswordii biraa itti gashinu nu gaafataa jechuudha hordoftoota kiyya nu amma ree paaswordii kana hin beeknu ta'a kanaafuu maal godhuutu nurraa eegama asirratti gadi buutanii forget password ka jedhu kana cuqaastan kuni warra iimeela paaswordii hin beekneef jechuudha asirratti ammoo inni paaswordii nu gaafatuuf iimeelli kun kan keetii nama biraatti hattuutu seenuu deema moo sii ka jedhu abbummaa keenya mirkaneessuuf jechuudha sekuriitiif nu gaafataa jechuudha hordoftoota kiyya kanaafuu iimeela yoo beektan itti naxxan jechuudha waan dhimma adda addaatiif iimeela keessa seenuuf yoo deemtan itti naxxan yoo hin qabaanne haaraa jechuudha fakkeenyaaf asiin amma hin beeknu iimeela kana already hin beeknu kanaafuu maaltu nurraa eegama forget password ka jedhu kana irratti cuqaasnaa jechuudha hordoftoota kiyya yeroo isin irratti cuqaastan haala kanaan barbaadaa jechuudha kun amma ni eeggannaa jechuudha hamma inni nuuf banamu obsinee eeggannaa jechuudha hordoftoota kiyya kun amma haala kanaan naaf banamee jira jechuudha hordoftoota kiyya yeroo inni akkanatti isiniif baname hordoftoota kiyya maal gootan asirratti koontiiniyuu jettanii jechuudha hordoftoota kiyya asirratti fakkeenyaaf dogongoraa yoo itti iimeela keessan ammallee isinuman gorsaa deemaa jechuudha maaliif nama baay'eetu jechuudha dogongoraa deemaa jechuudha yoo dogongortan iimeela kanaa miti kan biraa godhatu yoo barbaadan irra deebin akka inni isiniif ergu yoo barbaadan asirratti deebitanii tirii anaazara waayii ka jedhu kanarratti cuqaastanii gar fuulduraa deebisuu ni dandeessan jechuudha nama koontiiniyuun jedhan gar fuulduraa deemuuf koontiiniyuun jedhan hordoftoota kiyya sirriitti hordofaa sana booda paatarnii bilbila keessanii isin gaafataa jechuudha yoo piiniin qollofattanillee waan isin bilbila kana fuulaan cufattan isin gaafataa jechuudha amma ashaaraa harkaatiin cufadde waan ta'eef irraan kaaya kun amma haala kanaan hordoftoota kiyya banamaa jira jechuudha ni eegganna jechuudha amma inni banamu walumaan eegganna amma kun hordoftoota kiyya asirratti maal naan jedha iimeela haaraa akkan itti naqu na gaafataa jechuudha hordoftoota kiyya isiniif galeemi amma iimeela haaraa akkan itti galchu na gaafataa jechuudha iimeela sana amma paaswordii isaa hin beeknu jechuudha asirratti amma paaswordii jabaa ta'e itti naqannaa jechuudha hordoftoota kiyya strong password isa jedhamu san itti naqannaa jechuudha asirratti amma kan gubbaa kanarratti new password nuun jedha jalatti illee confirm new password isiniin jedha hundaa'u tokkuma itti naxxan lakkoofsaa fi akkasumas tuqaalee garagaraa wal keessa qubeewwan jechuudha itti guuttuu jechuudha sababnis hattuulleen akka isin jalaa hin seenneef paaswordii namni yoo tilmaaman hin arganne itti naqxan zigzaaga wal keessa itti naqxanii jechuudha mi'aan amma kanuma ta'e tokko itti guutaa jechuudha hordoftoota kiyya hordoftoota fi kabajamtoota ani amma itti guuteen jira kun akkuma argitan paaswordii kiyya amma itti guuteen jira jechuudha asirratti wanti hubatuu qabdan hordoftoota kiyya paaswordiin keessan kan gadiitii fi kan gubballee tokko ta'uu qaba qubeen tokko keessaa dogongoramuu hin qabu jechuudha hordoftoota kiyya amma paaswordii isin jalaa hin banne asirratti jechuudha ni barreeffattu jechuudha fakkeenyaaf paaswordii kana sammuutti qabatu yoo barbaadan jechuudha hordoftoota kiyya maal gootu yookaan iskiriinshaat gootanii ragaadhaaf lafa kaayatuuf maaltu isin irraa eegama amma fakkeenyaaf citii ta'ee jira tuqaa ta'ee waan jiruuf maal gootanii bakka mallattoo ija namaa kana cuqaastanii irraa kaastanii jechuudha yeroo isin asirra cuqaastan lakkoofsi asirra jiru kun isiniin mul'ata wanti isin asirratti guutan kun haala kanaan irraa qabattu jechuudha amma kana fakkeenyaaf cheek godhee waan hin jiruuf rakkoo hin qabu jechuudha hordoftoota kiyya sana booda egaa akkanatti kana hundaa'u xumurtanii jala kanatti gadi buutanii change password bakka jedhu kanarratti yeroo tokkoof kiliik gootee gar fuulduraa deemtanii jechuudha hordoftoota kiyya isiniif galaami sirriitti hordofaa sana booda egaa achirratti cuqaastanii haala kanaan fuula kana qabatee isinii dhufa irraa deebuu feetaa yookaan jijjiiruu feetaa nuun jedha cancel change password nuun jedha jechuudha kanaafuu maal gootu change password ka jedhu kanarratti yeroo tokkoof kiliik gootu jechuudha amma kun akkuma argitan already hordoftoota kiyya jijjiiramee jira jechuudha kun jala kanatti yoo gadi buutan haala kanaan naaf dhufa jechuudha hordoftoota kiyya kun amma raayitii naa dha'ee jira jechuudha password changed successful nuun jedhee jira raayitii haala kanaan isiniif godhaa jechuudha hordoftoota kiyya sana booda amma asirratti illee gadi buutanii hordoftoota kiyya yoo feetan kilos gootanii irraa deebitanii jechuudha hordoftoota kiyya asirra gabbuutanii fakkeenyaaf get started bakka jedhu kanarratti yoo barbaadan kiliik gootu jechuudha kana jechuun hordoftoota kiyya bilbila keessan fakkeenyaaf waan asirratti isin itti bantantu jira jechuudha hordoftoota kiyya iimeela keessan akka isin balarraa eeggataniif isin gaafataa jechuudha hordoftoota kiyya kana jechuun fakkeenyaaf amma bilbilli kun yoo isin jalaa badeellee akkasumas yoo namni cabsee seenellee akkamitti akka isin argatuu dandeessan waan akkaan isin barbaachisu tokkotu jira
jira jechuudha hordoftoota kiyya. Inni illee kunoo isa kana jechuudha. Fakkeenyaaf yoo asilleen on hin godhatin jechuudha gara boodattiin akkamitti akka isin on godhatan isin argisiisa. Save browsing ka jedhu kana akkamitti akka itti on godhatan isin argisiisa jechuudha hordoftoota kiyya. Fakkeenyaaf amma asirratti inni kuni yeroo emaila keessan kan bakka fedhee namni seene namni passwordii isaa beekuu emaila keessan passwordii isaa beekuu yoo seene jechuudha. Hanga isin eeyyamtaniifitti eeyyama gaafata hanga isin eeyyamtaniifitti namni cabsee seenu hin danda'u jechuudha. Baay'ee karaan itti cufaa daandiin itti cufamaa jechuudha nama emaila keessan hatu barbaadullee isa kana yoo bantanii jechuudha hordoftoota kiyya. So kanaafuu continue jennaan amma asirratti continue jaanan amma fuuldura deema jechuudha continue godhe. Sana booda hordoftoota kiyya kunoo haala kanaan fuula kana qabatee nuuf dhufaa jechuudha hordoftoota kiyya. Warreen yeroo password jijjiirratanillee isa kana dogongoraan close gootanii irra darbitan wanti kun isa waan akka murteessaadha jechuudha bodyguard bilbila keenya yookaan emaila keenyatti jechuudha hordoftoota kiyya. Kanaafuu isa kana yoo on hin godhin akkamitti akka on qootan gar dudduubatti illee deebi'eetiin isin argisiisa. Amma asirratti maal isiniin jedha hordoftoota kiyya tarnii kana akka nu bannu nu gaafata tarni on nuun jedha eeyyee tarni on goona nu amma. Sana booda hordoftoota kiyya haala kanaan fuula kana qabatee nu dhufa eeganu tarni on goone karreefu mallattoo raajifannoo qabu suni raayitii itti godhee jira jechuudha hordoftoota kiyya. Haala kanaan eega banatanii kun amma asirratti illee hordoftoota kiyya hundi isaa raayitii nuuf godhee jira jechuudha hordoftoota kiyya. Kanaafuu eega akkanatti waan hundaa sirreessitanii amma xumurtanii jirtanii jechuudha. Amma bilbilli kuni guutummaan guututti sikuriitiin isaa kun akkuma argitan raayitii nuuf godhee jira. Raayitiin isaa illee nuuf magarroottee jirti jechuudha. Okay, kan hundaa'u eega xumurree hordoftoota kiyya amma emaila keenyallee passwordii isaa kan beeknu itti jijjiirannee jira. Karreefu isiniin jedhe san hordoftoota kiyya mee eessan isa kana jechuudha kan amma isin argisiise akkamitti on godhanna kan jedhuuf gara dudda duubatti deebinaa jechuudha boodatti deebinaa jechuudha hordoftoota kiyya fakkeenyaaf gara settingii keessatti isin deebisamee hordoftoota kiyya daqiiqaa takka. Fakkeenyaaf hordoftoota kiyya isa san yeroo isin passwordii emaila keessanii jijjiirratan karreefu isiniin jedhe san yoo on godhatu osoo on hin godhatin bira darbitan jechuudha dogongortaniitu jechuudha. Kanaafuu isa san akkamitti akka on godhatan settingii kanarratti deebitu jechuudha. Fakkeenyaaf settingii kanarratti yeroo isin deebitan haala kanaan isin dhufa akkanatti ol harkistanii maal gootanii Google ka jedhu kanarratti hordoftoota kiyya yeroo tokko kilik gootu. Sana booda haala kanaan isin dhufa emailli keessa sun gubbarra jiraatu eegan mirkaneeffatanii hordoftoota kiyya manage your Google account ka jedhu kanarratti yeroo tokkoof kilik gootu. Sana booda hordoftoota kiyya haala kanaan fuula kana qabatee isin dhufa akkanatti karaa harka bitaa gamana sarkisuudhaan maal gootanii asirratti jechuudha hordoftoota keessa koreetii ka jedhu kanarratti yeroo tokkoof kilik gootan. Sana booda haala kanaan isin dhufa ol harkistanii jechuudha ol harkistanii hordoftoota kiyya kunoo akka kanatti fakkeenyaaf waan emailli keessan kun ittiin baname hundaa asiin isinii fida jechuudha. Asirratti hordoftoota kiyya maal gootanii on gootanii jechuudha isa fakkeenyaaf mallattoon global irra jiru kana jechuudha maal gootanii on gootanii jechuudha kunoo amma asirratti kiyya onii jira jechuudha. Haala kanaan raayitii isinii godhuu qaba isumarra gadi cuqaastanii hordoftoota kiyya fakkeenyaaf yeroo isin irratti cuqaastan haala kanaan gara fuula duraa isin oofa hordoftoota kiyya ni eeggattoomma inni isiniif banamu. Sana booda hordoftoota kiyya haala kanaan fuula kana qabatee isinii dhufa kunoo amma akkuma argitan kiyya akkuma argitan amma raayitii itti naaf godhee jira jechuudha. Keessan akkamitti jira fakkeenyaaf akkanatti jiraatuu danda'a jechuudha. Yeroo akkanatti inni gurraacha'ee jiru kana fakkeenyaaf amma animee cufeetiin isin argisiisa jechuudha. Yeroo naan cufellee haala kanaan cufuu feetaa naan jedha jala kanatti gaddeebi'ee tarni oof naan jedha hordoftoota kiyya. Tarni kana akkan oof godhu na gaafata jechuudha. Nama cufuu waan hin barbaadiniif jechuudha. Irrumaan uf duuba deebi'aa jechuudha. Keep on jedheetuma uf duuba deebi'aa jechuudha hordoftoota kiyya. Haala kanaan bantanii akka inni raayitii isiniif godhu godhatuu qabdanii jechuudha. Eega kana banattanii waan hundaa xumurtanii jirtan amma emaila keessan passwordii beektan itti jijjiirrattan waan hundaa harka keessanitti galfattanii jirtan. Haala kanaan sirreeffattanii emaila keessan harkatti galfattu jechuudha. Egaan hordoftoota fi kabajamtoota barumsa irraa kana fakkaata akka isin gammachiisuu fi akka waa irraa hubattan abdiin qaba. Marree isinilleen eega viidiyoo kana ilaaltanii xumurtanii chaanaala dinqii fi barsiisaa keessan kana jajjabeessuuf chaanaala kana subscribe godha akkasumas viidiyoon dabalataa ofii isaatiin akka isin dhaqqabuuf mallattoo notificationii tanarra kaa'u hin dagatinaan isiniin jedha. Warreen hangammatti barumsa keenya isin jala darbe mata duree viidiyoo jedhu kana irra cuqaasuudhaan viidiyoon barnoota kan hangammatti nu barsiisne baay'ee tokko keessa jira waan barbaadan keessan sirreeffatuu hin dagatinaan isiniin jedha. Viidiyoon kulleen akka namoota baay'ee bira ga'uuf please like godhuu hin dagatinaa bakka isiniif hin galiin komentii jalatti naaf barreessaa hiriyoota keessaniif share gochuu hin dagatinaan isiniin jedha. Barumsi narraaf qabadde asumarratti kan raawwatu ta'a. Barumsa yeroo itti aanutiin hamma walitti deebinutti turtii gaarii qabaadhaa.